Si jala jiranidha dhugaa rabbii. Hin rabbaatu namoonni si jala jirtu. Maali namni tokko manii gaanii tokko Iloofi hunda isaanii ibsa. darbatee immoo na bar. Wayinee mucaan miidhameera bakka. Namni naannoo isaa jirtan itti birmaddaa. Osoo giiftii kennanii fi amma tana deebi'ee fayyada. Na dhagaa, na dhagaa, na dhagaa. Yoon du'ellee sagalee naa ta'a. Please rabbii jaa. Wallaahi wallaahi miidhameen jira Oromoo nagaatti. Kootu kootu. Gammachuu akkas taataa sanuu. Silaa situ du'uu qaban jedhe bar situ du'uu qaba mana hin jirreef malee situ du'uu qaba silaa si'i ka du'uu qabu. Abaaboo tokko kennaa mee guys kanuma akkuma taphnaa dhumu maaliifu. ማን ያለ ወንዶች ለትዳር አትሆኑም እናንተ ለትዳር አትሆኑም። ለአዳር ነው እንጂ ለትዳር አትሆኑም እናንተ። አውቃለሁ እኔ አውቃለሁ። ውጡ ውጡ ውጡ። Dhiira diimtuu takka jedha. Dhiira xuuncaa qabdu lama jedha. Dhiira qumatii qabdu sadi jedha. Si jamman tidaariidhaaf hin taatu. Tidaarii adaariidhaaf malee tidaarii ለትዳር አትሆኑም። መቼም ለትዳር አትሆኑም። መላጦች ማን አለ ለትዳር የምትሆኑ? ድንቻን kiyya tokko ta'e. Kana osoo nyaadhu asiin dura wannoo sukkaara godhadha. Obboleessa koo tokkotti sitti fida. Obboleessa koo tokko sitti fida waan ofii. Maal itti godha obboleessa kan kee? Jaarsa waliin rakkattaniif obboleessa waliin rakkattan natti hin fidinaa. Ka obboleessa obboleettiin abaartan fedhu an ka haadhaaf abbaan eebbifte fedha malee. Anaa dhufu simboo. Akkam jirtu? Naga galata rabbiillee akka faati osoo jaalannu wal dhabaa jirra. Alhamdulillah nama hedduu yoo osuma jaalannu wal dhabneeni. Maal godhaarta? Namni jira? Abiibti rabbi na jarjarsee asii dabbaalii tokko harka bu'ee ilmoo leencaatiin wal gaxxamnee namicha tokko jira kadhii kana jalan tokko asii xiyyaara kanaan maalii kanaan dabbaalii kiyya anaa 500 anaa 5000 irra jirtu dabbaaliin kiyya 18,000 irra jira. Yee, ishi nyaatamtee dhuftee rammati. Achumaa abiibti kiyya maal godhe seeta? Dabbaalii kiyya qoymee jedheeni guchii as harkisee guchii walitti dhiisee biraa miliqee achi guchii irraa ilmoo leencaa nyaate. Nyaatee miliqee moo hin taphate? Ba'u malee jennaan hin bahin takka waliin taphatu jedheen seeraa miti. Qoy mee ilaala amma. In amman taphataara moo fixan? Hin beekamu yoo yaali. Taphadhu jedheen garuu. Inni ilmoo Taphannaan leencaa nyaatama malee nyaatee hin danda'u lama. Nyaatame nyaatame. Maal godhuun qaba ree kan nuuf hin dirqamame live cufeen kennaa firee kennuun godha. Nyaatame. ይኸውልህ ደበላ፣ ቆይ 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 ደበላ፣ ስማ አንተ family Dabalaa jettee Intalli coggaarraatti kaafte dabalaatti dabbaa jetteen beektu. አንድ ደቂቃ አንድ ደቂቃ አንድ ደቂቃ አንድ ደቂቃ kan nuti oo eenyu kennaaf jalaa miliki kam jettan afaan kam jalaa miliki jettan nama reefu adammee. Aboo inni siin adabamtee inni maa miliki? Amanamummaa namummaa guutuudhaan. Haaraadha Oromoon ba. Jalaa kan ni ni taatee akkamitti irra faana boqonnaa sammuu ni argatan na gammachiisa dhumatti dadhabina yani mo'amee naaf shigir hin maal jechuudha akkamitti nama bara islaama bara yoo dandeesse support na godhu. Guchiin tun miskiina bar waan jette na guutu. Akkamittiin hin miliqa dhiira waan hin qabu dhodhee kannaaf malee wallahi hin miliqu. Wallahi ni kannaaf. Oromoon tawaa hattee baduu barbaadde mini jettiin hattee baduu barbaadde uummata odoon sukkaara hatu guddate. Akka ta'e lakki sanuu hin jenne kasiirra 18,000 kenne maa achi dhaqeen kennine ree. Eenyu odhadhu? Siirra akka 18,000 Ammaa kenne miti maa achi bar dhaqeen kennine. maa gaalaarii wannoo gattuu ilaali intaloo amaartitti takka kanfalchiiftee bar guchiin osoo live irraan bahin giibsara guchiitti kanfaleefi. Ikoo inni dura sirra 18,000 kenne Lammaffaa dabbaaliin maa musin. Lammaffaa deebi'ee taphate bar giibsarri hin taphatin jedheen. Laa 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 taphni seerri akkasii miti ree amma fakkeenyaaf takkaaf takka taphannee. Taa'i simboo taa'i taa'i adrajji taa'i taa'i taa'i. Nyaatamnu nyaatamnaa nyaannu nyaanna. Dheengadda rabbiin wannoo jeetti na jala jira. Ilmoo leencaa nyaadhadhee tokko bira dhaqee ilmoo leencaa kan nyaadhee gaafa guyyaa lammataa nama waamatee na dhufee ilmoo leencaa sana na haqisiise. Hayi nayi dhiisi dhiisi. Amma share godhaa guys, share godhaa. Ana namni tokko bicha hoonaa dhufe nagaa. Hin kennin jedhaaranii ni bar leesh cidii. Oh. ዋን ኦፊ Oo. ይኸውልሽ እኔ ሲያሸንፈኝ ቤተሰብ ሄዶ ሰጥቶታል። Okay አሁን አሸነፍኩትኝ። ወይ ወጥቶ ዘግቶ መጥቶ ይስጠኝ፣ ወይ ደግሞ ቤተሰብ ይስጥለት። እኔ ከሱ ጋር መጨቃጨቅ አልፈልግም። ዛሬ ነው የማውቀው። ገባን። አዳምጪኝ፣ አዳምጪኝ ዋን ኦፊ፣ እኔ አንቺን ነው የማውቀው። ቅድም ብዬሻለሁ፣ ባይሰጠኝ አንቺን ጠይቅሻለሁ ብዬሻለሁ። ሳ አንቺን አምኜ ነው የተጫወትኩት። No ወይ ዘግቶ እሱም መጥቶ ወጥቶ ይሰጣል ይስጠኝ። ይሰጣል። በቃ ይስጣ፣ ወይ ይስጥ ወይ ይስጡለት። Dabbaali kenni. ቤተሰብ gifter በጣም እየተናደደ ነው እዚህ። ቆይ ቆይ No ይንከናል ይሰጣል። ወላሂ ይሰጣል። Isin maal jette? Eh? Isin maal jette? Ani irraa hin bahu jedhee jennaani qaalii kiyya kabbaruudhaaf beetasabni kiyya deemee kenneefi isa ammoo koomentiidhaan dhooggu jirani irraa naa kennisiisii hin amana. No, maaliin jellal game live cufee dhufee si kan kennaan lakki namni kee dhufee si haa kennu live cufee naan jette. Anu namaan eegaa jiraami kan dhufin dinne wallahi ammaan cufee kan naafani. Deegati qamoo? ታዲያ ጉቺ አንቺ ለምን live እንዳዚህ ቤተሰብ የለም እኮ። ስሚ No, አዳምጪ ዋን ኦፊ አና dhufee kan naaf. ችግሩ አና dhufee kan naaf. አያዳምጥም ልጁ። አዳምጪኝ አንቺ እኔ ምን አልኩት Dabbaal ቆይ መሰለሽ? ማን jedhaa አዳምጪኝ አዳምጪኝ ምን አልኩት መሰለሽ? ደበላ tap tap ኡ copy link ኡ ምናምን እንዳይጠፋበት ለሰው ቤተሰብ ላክና ይስጡ ካልኩት የኔም ቤተሰብ ሲያደ በርሲና ገባሽ? ሲያደ ቤተሰብ አዳምጪኝ፣ ቤተሰብ ካልሰጠለት ግን ቤተሰብ ካልሰጠለት መተህ ስጠኝ አልኩት። No እሱ ቤተሰብ የለኝም አሁን ወጥቼ ልሰጥ እያለ ነው። ከላስ ችግር የለም። Live ሊወጣ ስለሆነ ወጥቶ Anuma cufee kan naaf. Okay Isin ሲያደ tap tap copy link akka jalaa hin ችግር የለም ችግር የለም ችግር የለም። ይሰጣል። Yaa Rabbi ati nan qaanfachiisin. Isii wal hin qaanfanne yaa Rabbi dabbaali wal hin qaanfachiisin. እሺ እናንተ ትጫወታላችሁ በቤቢ ላይ ሆን ዋን ኦፍ ሌላ ሰው አለ? ለምን ሶስታችን ሶስተኛ የወጣ ይቀጣል። ሶስተኛ የወጣ አንደኛ ለወጣ ይከፍላል። ሁለተኛ ይተርፋል። አይ አንድ ሰው አስገቡና በአራት እንጫወት። No sanii miti Maal laa isiin maal jetti dhaggeeffadhu yaad. Namni lammaffaa bahee ni hafaa ka sadaffaa baheetuyyuu kennaafi jetti. Afurii osoo taphanne bareedaadha. Okay ሰው እንፈልጋለን እሺ ጠብቅ። No እኔ የማላውቀው ሰው አታምጪ። Group No እኔ እንትን ታማኝ ሰው ነው እንጂ ዝም ብለው ሰው አይደለም። አንቺ የምታውቁ ሰው አምጪ ጉቺ። አንቺ ጋር ካለ እኔ ሰው እንትን የለኝማ። የአንቺ team ሰው የለም። ለሶስት ለምን አትጫወቱም? ግዴታ ለምን አራት? Yookaan hojii taphadhaa simboo nama qabaannaa hojii taphadhu. ሁለተኛ የወጣ ይተርፋል። ሶስተኛ የወጣ አንደኛ ለወጣ ይስጥ። Hin sodaatin kaati ishee godhachaa. An share hin godhu koofiyyoo namni dhufe malee. ዋኒ Hadaa afuriin eessa abbaa kennaa finnee moo ስሚ ዋኒ Taphannee adabbiin taphanna. እስቲ መጀመሪያ ያሁን ልሰጥ ጉቺ እኔ ቃሌ ማክበር ነው ፈልጎት ጠብቅ። Thank you አባቴ galatoomi ሰቦላ ሰጣል አዎ ይሰጣል። ሰጥቷል። በጣም ታማኝ ሰው ነው። እዚህ እንትን ላይ Simboon taphatinii. Ani immoo hin taphadhu. Thank you ማምዬ የኔ ጌታ የኔ ደበል ሀቢቢ ወላሂ Galatoomi ishii. እኔ ጀግና ነው። እኔ ጎበዝ ነው። እኔ politics ችግር የለም። የሚሊዮን ችግር የለም። እንዴ እኔ ነው ችግር የለም። አሁን በኋላ በ game ጨዋታ ጉጪ ና ችግር የለም። ከኔ ትገጥማለህ ብቻህን? ጉጂ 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 ተረጋጋ ተረጋጋ። Babe ሊዮን አይደለም ሊዮን ከቢር ሊዮን ማለት በትልቁ አንበሳ ትጫወታለሽ እያለሽ። Leenca guddaan taphadhu jin bakka wallaahi leenca guddaan haa taphattu. ችግር የለም። በትልቁ አንበሳ ትጫወታለህ። ወላሂ ብዬ ሚዬ በትልቁ አንበሳ ትጫወታለሽ አቅም አለሽ እያለ ነው። እኔም ፖለቲክስ ትልቁ አንበሳ ልጫወት ኢትዮጵያ ሁሉም ማለት እኔ ልጫወት ቤብ በትልቁ ሊሆን አንበሳ። ምን እሺ ና የለም። ና እሺ አደፋቴ አዎ ለማፍሪ እሺ። ተበኑ ውጡ እሺ እናንተ ማን ፈተን ቤስት ኦፍ ስሪ ሼር አድርጉልኝ እሺ ጋይስ። Leenca guddaa eega ta'e isin taphadhaa isin nama lamaan. ግን ይሄ ችግር የለም ማለት ጋይስ፣ ነው ከተሸነፍኩም ሰጠዋለሁ። ጉቺ ይሄም አንቺም እሱም አይመለከትኝም ማሉና ተጫወቱ። መልካም ጫወታ። በትልቁ አንበሳ እሺ ውጡ። ኦኬ ቆይ ቆይ አደፋቴ ከነጂን ላይቭ ammaan cufee bahee namatti share godhaa. ይሄ ሰውዬ ግን ምነው እኔ ላይ አይኑን ጣለ? Asuma turtu nu wajjin. Asuma turi jin. ሰውዬ በጣም እልከኛ ነው። በጣም በጣም እልከኛ ነው። Turi jin asuma. እሺ ችግር የለውም ግን እኔ አንድ ነገር ልንገርሽ፣ እኔ ውጪ እሱን አላውቀውም። ምን እንዳለሽ እኔ ገና live ዘግቼ አዳምጡኝ አንድ ጊዜ አንድ ጊዜ አዳምጡኝ፣ ስሙኝ። ሰሊን ዋኒ ስሙ ዋኒ፣ እኔ ዛሬ ነው የማውቀው እሱን ገባሽ? አሁንም አንቺ ኃላፊነት ትወስጃለሽ። እኔ ችግር የለብኝም፣ አንበሳ ሰጠዋለሁ። የእሱን አንበሳ ግን ኃላፊነት ውሰጂ። እኔ ካለ ዛሬ አላውቀውም። ደባ አንቺ ቤተሰብሽ ከሆነ ኃላፊነት ውሰጂ። አንቺ ነው እኔ በጣም ነው የሚያምነው። በጣም እንትን ነው። አይ በቃ ካመንሽ ኃላፊነት ውሰጂልኝ። በትልቁ አንበሳ ይሰጣል ወይ አይሰጥም? እሱ ጥርጣሬ ነው። እኔ Adafaatee shabakaa sirreeffadhu kiyya moo ባለ isaan ቃሪ ነው። በቃ አይ እንደዛ ከሆነ ሸበካን ይቅርብኝ። ከንከ አንቺ ደባል ግን አንቺ ካላመንሽ ይቅርብኝ፣ አልፈልግም። Okay. ደባል ላላላ አንቺ ካላመንሽ ወየ Adafaatee. Wanna naan jette isiin dhageeffadhu. Ah. Warra si biraa kolfatanii sagalee gadi qeessaa jedhi silaa eessa jirta? Nam takka na bira hin jiru na biraa miti. Wallaahi namni na bira hin jiru. አይ አይ አልፈልግም አልፈልግም። አንቺ ኃላፊነት ማን በቃ ካልወሰድሽ ብላችሁ አልፈልግም። እኔ አምስት አንበሳ ይል አምስት አንበሳ ሰጠዋለሁ። እንጋባ እንትን እናደርጋለን። ደባል dhageeffadhu. Way isii biraa wacannu. Ah. Maal jette seeta? Ati isii Ah. mute godhina dhageeffadhu. Guchi mute argina adda. Okay ayyee. ጨቅጫቃ እንትን ስለ ሰው እንትን ስላለ ነው። ወጫ ነው yaa waca majitti dhiis. Maal jette dhageeffadhu. Ah. Leenca guddaa wallaahi nan kennaafi jette. Garuu ani isa dura hin beeku amma si biratti hin arge si beeka waan ta'eef ati itti gaafatamummaa irraa fudhadhu sii kenna naan jedhi anatu kenna na haa kenne na hin taphadhaa waliin jette. Amantummaa qabdaa itti gaafatamummaa sirraa fudhu. Okay dhageeffadhu sirriitti na dhageeffadhu. እሺ Ani if hin faarsu namni an geemu wajjin taphadhee ni beeka uummanni bal'aan tap tap nu godhuu ni beeka. Yaa anuu hin beeka yaa. Yaa humna xiyyaa ol hin bororuu waan niin godha jee immoo takkaa baqadhee hin beeku niin du'a malee ni waan godha. Yaa. Amma waan jettuuni live ammaan cufee bahee nama 1000 hin qaba amma. Okay. Ani obboleessaan qaba. Yoon hangaan nama share godhadhu time naa kan ta'e nama share godhadhee qophii ta'uu kee itti hime yoon waliin taphanne jee wallaahi wabillaahi alkariim niin kannaafi takka jalqabumaan hin taphanne niin taphadhe yoon itti seene immoo niin kannaaf. Kanaaf daqiiqaa 5 naa kan taa'ee jiin hangaan share godhadhee namni kiyya dhufee ijaan argutti. Yoo isii sana Gucci. eeyyamte wajji taphanna. Akkam jirta? Neetwoorkiin qabeera Gucci. Niitoorki qabeera qabi. Rabbi na rakkise gubadha. Garuu wallaahi galatoomi ilmoo leencaa kenniteef hedduu ulfaadhu. Kun amma itti dubbadhu Gucciin deebite. Gucci. ጉቺ እያዳመጥኝ ነው? ወይ ዋኒ እኔ አሁን ነው ወጥቼ ነው ገባሁት። ለ5 ደቂቃ tap tap copy link ለዛ ጠብቅኝና ችግር የለም እጫወታለሁ፣ እሰጣለሁ አለ። ይሰጣል። እኔ መስዋዕትነት ነው responsibility እኔ ነው። ኃላፊነት አንቺ ትወስጃለሽ። Akkasuma wallaahi billaahi hin kennaaf jedhii meeshaan hin qoosin nabii fi waan ittiin qoosan miti waan taate waan addunyaa kanarratti Kakuun kanaa olii yoo jiraate gaadha faatee warqeen kana caalu yoo jiraate. Dabbaalati maal taatu? Dhiis rakkoon qabu muudii siin beekan lakkee eega daqiiqaa 5 san obsuu diddee kana na taphattu kana dinnaa naa deemtu. አንድ በአንድ tokko tokko wal moone maal rakkoo No, kasaaraan no, hin jiru. no, no, laal, laal warra achi dhaadatu laal habiibtiti yaala warra achi dhaadataa jiru laal. Leebii 42. Ati nyaatamuuf deemta. Ati nyaatamuuf deemta dabbaal. Leebilii 42 Fakkeenya namichi kun si yoo bagaadha. leenca Namichi takka kun namni karaa sirraa baga leenca sirraa takka baatee yuutis. Shabakaan kiyya muka lafaa Nama deemaa baga dha sirraa guys. baate. Shabakaan kiyya na qabu jira. Ila Namichi waan kun ofii isii jala amma jiraannaan yoo baga baatee dhiisi. namichi dura isin adabee iyyuu jala jira bar. Ka Nama isin kan adabde adabee. Lafaa deemaa reefu akkamiin ta'e ni beekta. Laal dhagee waan inni ta'e sitti maa dhagee wallaahi kamaleen ta'e. Cause geema jalqabaa nama wajjin taphadhee namni an geema wajjin na taphachiise hundi dhiisi naan jedhan. Okay namni hundi dhiisi jenna biraa kuta. Ani garuu namummaa isii ilaaleetiin garaa na nyaattee tiyyaan tun kan nan beeyne kaafaa walitti hin beeyne namummaa isiitiin egaa waada guutte tokkoon anis osoo na ta'e numaan haaraa aarsee biraa ba'urra kafaluuf hin qaba jeetiin kan dhiisi naan jedhan itti deebi'e duuba. Osoo sheeriin godhin namoonni marsaa duraa hundi kaakutanii jiran kan inni gaan argu wallaahi beekaatiin kanneen kana akka dhaarre yaamilee si eeguudhaaf. Boruun irraa Dabbaan fuudha akkam tokko beektaa? Laal akkam ture beektaa? Amma silaa duratti gizee ani fati taphanne san wallahi kan rabbi natti argu. Geemii lama inuma silaa callisee si tapsiisa. Garuu maalirree bakka namni na bira hin jiru kennuu keessi kiyya hin feene waan ta'eef dhiisee isii si harkise si galee carraadha itti qabuu hin fedhu jedhee waan uffatanii waan dubbatanii du'an jedhee isii si harkise si galee isiin ammoo amantummaa sirriitti qabdi sirriitti sirriitti taammaanyiidha si galee sirriitti jechuudha. Yaa intala bakka. Ati ammoo jechuudha seeruma giiftaroota teennata nama tapsiiftanii dhageeffadha. Namni qixaatii seera qixaatiin nama qaxxa'ee bahuun baay'ee baay'ee sheemiidha. Akka waan sodaatee hatee horii Akkamittiin badee. ta'a ani irra fufa wallahi irra fufa an baasee rafuu hin daayyaa akkasirra hin ta'u qaaniidha. Akka waan sobee yookaan hatee badee nyaatamtee hafuu si wayya nyaattee kaatee baduu irra seera geemaa keessatti jechuudha. Kanaafuu silaa geemii takka tapsiisuma qabdan ture dhiiftanii deemuun illee sirrii miti. Haa ta'u garuu ati garuu baga kenniteef hedduu galatoom wallaahi akka Laa waan shigiree Illee biraatiif illee si amantii wajjin taphattaatee addas yoo nama hin qabaanne yeroo biraatiin hin taphattu. Habibti ani kanumaan ittiin geema taphachuu eegalee namummaa kiyyaa fi amanamummaa kiyyaa hin qabu sodaa malee baasee kan nu kiyyaan as ga'e rakkoo takka hin qabu. Anamma Silaa kaleessa geemaa laali hojiitti ana fuunaa namaatu kaleessa jechuudha ana urjii isiidha muyayyoo takka taphannee ilmoo leencaa nu nyaatte isiin nuti amma yooma san deebinee taphannee Yaa. ilmoo leencaa irraa nyaanne gaalarii tiyya keessa gad ilmoo leencaa irraa nyaanne nus irraa nyaanne isaanis nurraa nyaatan jechuudha deebitee nu wajji taphatte laal nyaadhe jettee hin fiinne deebitee nu wajji taphatte akkas. Akkas egaa dirqama dirqama. Yaa. Yaa bakka jabadhaa itti taphadhaa namaatu mana kana jira keessummaadha. Turuu hin danda'u niin ba'a namaaf niin ba'a yeroo biraa wal agarra. Yalla okay ishi bye.